jiruudhaan irraa jirjii irra jeetiin bahee Itoophiyaa rakkoodha. Maalleen hin jiru nyaanni nyaataan kun rakkoodha. Heerumaan jirjii irra jeetiin biyyaa bahee. Rakkoo tanallee hin dhageenye ergumaan karaa seenee rakkoo tana mara argee mushkilaa tana mara arge malee hin beeku. Hayyaa kun hundi ogumaan dhaqaseetiin haalasa. As fottosse ijoollee dirmammeesse sookkita gurraacha adii guddaa kanaan tamaa hin oofa ifaa akkanaa kana walitti cufate ilaa bishaan dura rabutti. Yaabbaa kiyya mukaran nafannisanii sibira dhaabbataniiti ulee fudhatanii sibubbaa dhaabbatanii ji'i siidha naajjeesu jira mukarraan jira billaadhaa na jiranii ji'i siidha. Akkasumatti yaabbaa kiyya naqaluu jiran yaabbaa kiyya mukaran nafannisanii maallaqa buusinaan jireenya tumuu jiran namumarraa barbaade dachallee gurgurtu 34 naa buuse lubbuu tiyyana ji'een. Akkasi jeen abbaan kiyyallee bo'ee anillee bo'ee jechuun yeroo sana abbaan kiyya haalaan bo'ee na dubbachuu dadhabe ijoollee na biratti na raafate itti dubbate akkasi maallaqa buusifi jeeniin abbaan kiyya duba yaalimoo tiyya hin qabu eessaan fuudhees ibsaan aan jeen abbaan kiyya na barallee barbaadu gaddeebuudhaaf dachii fi sababii duudhaan jira achin deema. Dachiin tun walitti hin dhiyaattu suutitti illee ol deema dachiin tun walitti hin dhiyaattu namni illee akka dhuma illee dhuma laqa illee naa buufsi. Jiruun tiyyu bareedduudha waayyaa inni biyya teenyaa waayyaa inni warra kanyaa na godhe malee.